Assalaamu alaikum hundumti keessanii ayyaana Arafaa baguma geessanii warreen biyya keessaa warreen biyya ambaa kanneen Ameerikaa kanneen Awurooppaa biyyoota Arabaa kan jirtan alaalaa bakka nu ga'ee rabbi keenya guddaan subhaanahu wa ta'aalaa har'a guyyaan ayyaana Arafaatii nu eeggadha yuutuubii banaati har'i guyyaan ayyaana Arafaatii nu daawwadha yuutuubii banaati. Biyyoota Afrikaa dabalees kan biraa hunda keessan iyyuu maqaa dhaheen jira warri Imo gubbaa warri Facebook irraa magaalaa Messengerii warri WhatsApp irraa baga geessanii ayyaana Arafaatii nu daawwadha yuutuubii banaati. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota yuutuubii chaanelii keenya kana kun ammas gaa ayyaana waggaa laalchisee qophii bashannanaa Iidal Arafaadha. Harri ayyaana addunyaa guutuu kan jirtan uummanni keenya jirtu miti jirra nyaachaa dhugaa jirtu nan beeka. Karaa biraatiin ammas du'aayii tokkotu du'aayii isinii godha. Mee hunduma keenyaaf du'aayii haa ta'u. Yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi guurii fi dikaabaaf kibbaa abbaa dhibbaa keeshaa dhibbaa abbaa shantamaa keeshaa shantamaa abbaa shanii keeshaa shanii abbaa kudhanii keeshaa kudhanii abbaa tokko keeshaan jira. Injiru isa hafu abbaan tokko maal godhaa miti yaa Rabbi kanaaf dhiifama nu godhi. Karaa biraatiin immoo yaa Rabbi adaraa naa kenni nuu kenni Finfinneedhaa biillaa tokko Dubaay irraa chiikii tokko Ameerikaadhaa cheekii tokko biddeen firfirii nu nyaachisin birrii zirzirii nu baachiseen jenneetu amma gaa gara tapha keenyaatti deebina. Namicha Ingiliffaa